Tigray kamfilati qofaan akka bulu tagarsise guyyaa guddaadha jedhamutu michinaannoo ummanni sagalee kennuubbaye alka walakkaarraa jalqabee filannichatti hirmaachuudhaaf akka gara waaltalee filannootti deemaa ture ibsamee jira. Filannichi kan ummanni Tigraay waltajjii addunyaarratti maqaansaatti ol ka'ee fi diinota isaammoo morma gad buusise jedhu magaalaa Maqaleetti dhihaatiin bakka bu'anii dorgoman adda Keeraa Ibraahim. Paartii bilisummaa Tigraay bakka bu'u ka dorgoman obbo Mahaarii Yohaannis immoo filannoon Tigraay akka filannoo kabiraa miti akka filannoo hiree murteeffannaa yookaan rifirendamiitti kan lakkaa'amuu jedhan gabaasaa Mulgeetaa Tsibahaa Maqalee irraa erge tujubeetu dhiyeessa. Naannoon Tigraay naannolee kabirootti adda baatee wiirtulee filannoo 2672 keessatti har'a filannoo geggeessitee jirti. Magaalaa Maqalee kutaa magaalaa Haadinnat jedhamu keessatti wiirtuu filannoo qisaannet raa jedhamu irratti sagalee kan kennan obbo Takila Hayimaanot Araayaa filannoo sanarratti hirmaachuuf halkan walakkaa booda sa'a 7 jalqabee toora qabachuu isaanii dubbatu. Ganama sa'a 12 irratti wiirtuun filannoo innaa banamu sagalee kennuu isaaniillee ibsaniiru. ትግራይ ህዝብ የራሱን እድል በራሱ ለመወሰን ስድስተኛው ዙር ምርጫ ለማካሄድ በዝግጅት ላይ ነው። ኡመተ ትግራይ ሄሬ ኦፍ ኦፊን ሙርቴፈቹ ፍለኖ መርሳጃ አፋገጌሱፍ ቆጴረ ቱሬ ከናፍ ሀርዳ ጉያን ሳሞጌ ዱርሴ አርገሜ ሰገሌ ከኔ ዴቢ ዋናን በርባዴፍ ሀልከኒን በኤ ሰገሌ ከኔ ዴቢ አንጅራ ከናን ሀልከኒን ዱፌፊስ ባይ ኢሃዋ ዋናን ቱሬፍ ዱርሴ ሰገሌ ከኑፍ ጀቻ የሮንሳስ ጋዬ ፓርቲ አን ኦፊኮፍ በርባዴ ፍለጤ በአንጅራ jedhan. Wiirtuu filannoo sanatti hojii qindeessuu irratti bobbaatee kan turte Elsaa Kifle Maariyaam gamasheen wiirtuu filannoo sanatti uummata 1132 galmeessuuf karoorfanne namoonni sagalee kennan 2750 galmaaniiru jette. Uummatis halkaniin ka'ee gara wiirtuu filannoo dhufuusaa dubbatti. አሁን እንደምታየው እንዳለህ በነቂስ እንደወጣው ሁኖ አኩማ አርጊቱ ባይናን በይ አስን ቡሌ halkan sa'aatii 7 jalqabee heddumminaan ba'e uummati dubartoota ulfaaf kanneen qaamaa hir'uuf dursa kennine. Akkuma argitu daa'ima baattee sa'aatii 7 qabee toora galtee kanan ofii koo filadheenan buluu qaba jette. Filannoo hedduu argeera inni baranaa fedhiin uummataa isa kan keenyaa caalee argame. Nan ajaa'ibfadhaa filannoon kun filannoo seena qabeessaa jette. Oduu gabaasaan raadiyoo sagalee Ameerikaa kan Maqalee jiru Mulgeetaa Tsibahaa akka jedhetti wiirtulee filannoo magaalattii keessa naanna'ee akkan argetti kanneen sagalee kennan koronaa ittisuuf walirraa hiiqinsa isaanii akka eeggataniif yaaliin godhameera. Haguuggii funyaaniif afaanii akkasumas alkoolii harkatti hin qulleeffatan utuu fayyadamanii argeen jira. Wiirtulee filannoo hanga tokko keessatti immoo kanneen sagalee kennan ho'i qaama isaanii ilaalamee seenaa turan. Magaalaa Maqalee keessatti Uwahaat bakka bu'uun kan dorgoman afaan yaa'in mana maree federeeshinii duraanii adda Keeriyaa Ibraahim uummata Tigraay guyyaa mirgi isaa itti eegame diinonni isaa guyyaa itti qaana'anii jedhan. Aangoo afaan yaa'in federeeshinii kanan gadhiiseefis murtiin uummatichaa akka kabajamuufi jedhan. የዓለማት ሚዲያም ጭምር የትግራይ ምርጫ ትግራይ ትግራይ ብለው የትግራይ ጀግንነትን የትግራይ ህዝብ ሚዲያሌ አዱኛ ደበለቴ ፍለኖ ትግራይ ጀአኒ ጉቱማ ትግራይ ሴና ኡመተ ትግራይ ኦብሰ ኡመተ ትግራይ ኡመተ ትግራይ ኢባ ኡሙ ደንደ ኡሳ ሰደርካ አዱኛ ትጉያ ኦልት ቀበኒዳ ጉያናራ ካናፍ ኡመተ ትግራይ ጉያ አዳቲ አብሮንሞ ያደገቲን ቀባን ከሱማ ከበጃ ሰባፍ ሰብለሞታ ከንስመን በከና ሰባፍ ሰብለሞታ አፍካንን ከንን እንከበጅነስ ከሱማ ከነን ቶኩማ ሌሊሰን ጉያት ቃናኒፍ ጉያ ለፈንሳኒ ዱዳ እት ጨበዳ ማን ማሬ ፌዴሬሽኒ ናኖን ትግራይ ፍለኖ ገገሱ ይንቀቡ ዮገገሰስ በከናን እንከነሙፍ ጀዴ ከሙርቴስ ሙርቲ ሴራን አላቲ በክ አንገዲ ሴሱን ሰባባንሳ ምርጊዮ ፊኖፍ ቡልቹ ኡመተ ትግራይ ከበጀሙ ቀባ ከንጀዱ ፍዋንታይፍ ካርዲን ኩን አናፍ ሂካ ጉዳናፍ ቀብዲ ጀራን ኦቶማን ፌዴራላ ፍለኖ ናኖ ትግራይፍ በከናን ከኑ ጀዴ ጅራ ሞቱማን ናኖ ትግራይ ሞ ሞቱማን ፌደራላ ኡመታን ቱን ፍለተሚን የሮ አንጎ ኤሬሱ ኢንደንደኡ ሴራን አለጀቹዳን ዋን ኢፕሱፍ ፍለኖ ቦዶ ሞቱማ ፌደራላ ወሊን ሪሮን ቀብደ ማል ፈካታ ጀቹን ጋፊ እትጋፈተምቱ ዋጅረ ኮሙኒኬሽን ሞቱማን ናኖ ትግራይ አደሊያፍ ዲያቴፍ ሞቱማን ትግራይ ከን ሴራተ ኡሳ ፍለኖዳን ኢትፉፍ ሲሳጅራ ኢትፉፌስ ሴራፍ ሴራተ ቆፋ ሆርዶፌ ወጀተ ጀዳን ዲሚ ሞቱማ ፌደራላ ጋሩ ኢማ ወሊኒ ከን ኡመቶተ ኢትዮጵያቲ ከናፍ የሮሳት ከን ኢላለሙ ተአጀ ደንጀቹዳን ሙሉጌታ ጽባ መቀሌራ ገባሴራ